قال الله تعالى ربنا لنا تينجي أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم جي. أحل حلال godhamee je. Hoggaa akkana jiru akka waan duraan haraamiiti namaa kan naqa maalirraa uhilla jaa? Halaal duraanuu asliin bakkuma jirti. Uhilla halaal godhame guje akka waan duraan dhoorkaati jechuu. Ee, dhoorkuma sani dhugaadha. Hadiisa keessatti, hadiisa Abi Daawud ibn Abi Leylaa irraa, قال حدثنا أصحابنا وكان الرجل إذا أفطر فنام قبل أن يأكل لم يأكل حتى يصبح. Gurbaan yoonii fi odoo hin rafin, odoonii fi gartee إذا أفطر hoggaa fure, فنام rafe, قبل أن يأكل nyaachuun duratti, ولم يأكل حتى يصبح hanga bari'utti. فجاء عمر فأراد امرأته. Umar dhufee jaartii isaa fedhe. فقالت إني قد نمت anduruu irra feennaan. فظن أنها تعتل ayliidha illaa himattee nabbaafti jee. فأتاها itti dhaqe. Gurbaan ansaara irraa ta'es أراد طعاما nyaata nyaachuudha fedhe. Gaafattoo haa qeeysi moo eenyu. فقالوا نحن نسخن لك شيئا mee nuti wayi sii oo'e sii bu'eessinaa, mee wayi sii goonaa jedhanii guu warra kaatee gakkuttu hoggaa ol deebitu duuba achi rafe haa. Hoggaa inni rafe hogguu dhufte, aboo ati hongoytee miti inuma hin jenneen. Ramadaan keessa asrii bar guyyaa dalagaa oolee, gurbaan akaafaa oolee, dongoratti oolee, soomanaan galgala hoggaa gale wanni nyaatan hin jirtu jennaan aaya siifiin godhaa jettee gakkutte. Jidduma inni tana eeggatu kana hirriibni kute kan gartee hiraataa hun nyaatin, kaafxiraa hun nyaatin. Hoggaa lafaa ka'u, ah, wayii hongoyte jetteetuma jaartiin lafaa butte haa. Hoggaa isaa itti dhufte lafaa bunnaan akkasumatti oole firraa. Amma taganamaa duruu taboruu hongaye bakka ganaa. Dubartoota dhaquunis akkasumatti haraami. Taraa takka shilim jennaan soomanni boruu duruu irratti hidhame dhufee jechuudha. Kanaatuutu biyya dakkam godhee akkasitti achi booda ayatni kun bu'eerraa nassakhe jechuudha. Uhillaan amma halaal godhameen duraan dhoorkaan jirtiidha namaa kannaa jechuudha. أحل لكم jennaan isiniif halaal godhame jeeni. ليلة الصيام. ليلة الصيام halkan soomanaa hunda jeeni. Eeguu ergaa Rabbi ergame kana boo. Eh? Eeguu ergaa Rabbi ergame kana haraame. Maayet? Zamanuma Rasuulli dhufe kana haraame. Ee, zamanuma kana haraame jalqaba amrii. الرفث إلى نسائكم. أحل لكم isiniif halaal godhame ليلة الصيام halkan soomanaa hunda jeeni. الرفث jennaan dhaqachuun jeeni. إلى نسائكم gara beera keessanii dhaqachuun isiniif halaal godhame jeen duuba kana kaakunoo. هن لباس لكم. Ayaadha. ففرحوا فرحا شديدا waa gammachuu mitiif dhiitan jee. ونزلت وكلوا واشربوا nyaadhaa dhugaa jee حتى تبين لكم الخيط الأبيض hanga gartee kunoo ifni adiin isinii mul'atutti من الخيط الأسود ifa gartee gurraacha irraa من الفجر. Ayyaadha jee tole. هن لباس لكم. هن jennaan dubartoonni jeeni. لباس لكم uffata keessanii jechuudha jee. وأنتم لباس لهن. هن dubartoonni لباس لكم isaan uffata keessanii jechuudha. وأنتم isin kadhiiraatis لباس لهن uffata isaaniitii jeebo. كناية عن تعانقهما kinaayaa isaan wal boraafatu irraa taatee jeebo. واحتياج كل منهما إلى صاحبه jarri lachuutu walitti haajamuu irraa haa ta'e kinaayaadha jeebo. Isaan uffata walii ta'uun تعانقهما morma walirra kaayyachuu isaaniitii jeebo. Walirraan duroomtan jechuudha. Walirraan duroomtan jechuudha jeebo. علم الله أنكم. علم الله rabbiin duruu beekee jire jeeni. Ayaadha. أنكم كنتم. أنكم isin kun كنتم kataatan ta'uu beekee jire jeeni. تختانون أنفسكم. تختانون أنفسكم ka lubbuu teeysan gantan jeeni. فتاب عليكم. فتاب عليكم توبة isin irratti deebi'ee jeeo. وفي البخاري أيضا عن البراء قال لما نزل صوم رمضان صوم رمضان بونان كانوا لا يقربون النساء، لا يقربون النساء dubartittiin dhiyaatan رمضان كله رمضان guututti. وكان الرجال يخونون أنفسهم dhiirowwan tokko if ganan jee akkasitti dhaqatanii jechuudha bar. يقال خان واختان بمعنى من الخيانة، تخونون أنفسكم بالمباشرة في ليالي الصوم. Halkan soomanaa haa itti dhaqanii haa akkasii khayf ganan ta'an jeen duuba. وذكر الطبري عمر بن الخطاب فانو رضي الله عنه نبي bira dhaqaniituma biratti asoosamanii، وقد سمر عنده ليلة فوجد امرأته، jaartii isaa arke، قد نامت، rafte، فأرادها، isii barbaadee، فقالت له، duruu irra rafee soomanni boruu narratti hidhamee na dhiisi jetteen. فقال لها ما نمت، فوقع بها، itti qubate. وصنع كعب بن مالك، akkasuma مثله kana dalage. فغدا عمر على النبي صلى الله عليه وسلم، عمر نبي ganamfate. فقال، كسجي النبي صلى الله عليه وسلم على النبي، فقال جي دوبا غرتي عمر من اعتذر الى الله، ربي نذري من، وإليك، gara keetitti، فإن نفسي زينت لي، lubbuun naa bareechiteetiin gaa warra kiyya bu'e duuba. فهل تجد لي من رخصة، waa ruksaan agartaahii jeen akkasitti. فقال لي، akkasitti، فقال لي، naan jee، لم تكن حقيقا بذلك يا عمر. فلما بلغ بيته، كما غرتي منسا، أرسل إليه فأنبأه بعذره في آية من القرآن. كستي آية كان ربي بوسي تنا فرماتا قد في علم الله، رب بيخي جرا، أنكم تختانون، إسن hundi kagantan ta'uu، أنفسكم، lubbuu teessa warra dhiyaachuudhaan. Tanaafuu isin irraa furre wanti waan irraa danda'anii miti jeejeeboo halkan waa gadi hin teeysanii. فتاب عليكم. فتاب عليكم jennaan tawbaa isinit deebi'e jeeni. وعفا عنكم. وعفا عنكم tahuttes dhiifama isinii godhe jeeni. فالآن باشروهن. الآن، arrumarraatti eegalaa jeeni. باشروهن jennaan itti maxxanaa jee duuba. فالآن، arrumarraa، باشروهن، isaanin maxxanaadha jee. وابتغوا ما كتب الله لكم. وابتغوا jennaan hin tattaa'inaa barbaaddadhaadha jeeni. ما كتب الله لكم، ilmoo rabbiin isiniif qaddare jeen duuba, ilmoo irra barbaaddadhaa jee. وكلوا واشربوا. وكلوا jennaan nyaadhaati، واشربوا dhugaadhaa jefeetu atoorarii jeeboo. حتى يتبين Nyaadhaa dhugaa jechuun لكم. atoorariidhaa miti gaa, nyaatumaa fi dhugaadhaa miti. Atoorara jechuun maal isa atoo dhararan jechuu bar ayaadha jeeni. حتى تختانون يتبين أنفسكم. لكم. وكلوا، nyaadhaa، واشربوا، dhugaa jechuudha. Halkan keessa nyaadhaa dhugaa jeboo hanga gartees fajriin bahutti. حتى يتبين لكم. حتى يتبين لكم، amma isinii mul'atutti jeeni. الخيط الأبيض. الخيط الأبيض jennaan qajjiisni adiin jechuun ifni adiin jee. Wanni kanarratti daliilfateeti hamma Subii agarra. keessidaniitu maxxanfoon kaan. Ee, warra hanga Jibriil ilme kaa'uu dandeessu numa nyaadhu jedhanii, kunis tamboo dhugee, kunis jimaa cafaqateetuma, kunis nyaatattuma fufu. Subii boodaas qaamallee kan nyaatu waan dhabamu jechuun hanga ifaan adiin, hanga ifaa adii ilme kaa'u, Jibrii adii ilme kaa'uu dandeessu yoo jette bar eega subiitiis waan dandeessu. Kanaafuu ta'u jechuudha. Akkana jechuun حتى يتبين لكم، amma isinii ifutti. الخيط الأبيض jechuun ifni adiin jechuudha. من الخيط الأسود jechuun ifa gurraacharraa, ifa dukkanaarraa jechuudha. من الخيط dukkana، الأسود halkaniirraa jechuudha. حتى يتبين لكم، hanga isinii ifu maareen الخيط الأبيض jechuun hayaadha. Osoo inni dura nyaadhaa jechuudha malee hanga ifuu jechuudha jedha. Eh? Hanga ifuu jechuudha. Hanga ifuu jechuudha miti. حتى يتبين لكم، amma isinii mul'atutti. الخيط الأبيض jechuun ifni adiin jee. Ifni adiin فجر الصادق baanaa bar. من الخيط الأسود jechuun hayyaadha jeeni dukkana halkaniirraa فجر الكاذب san baana. من الخيط الأسود jennaan dukkana halkaniirraa jechuudha. Hayyee, azaanni kana laallatteetu gootaami, kana laallatteetu azaantaami, azaana kana laallatteetu azaantaa bara. Azaana ma irraa laal azaana yoo. Kitaaba nabiitii fi hanga iddoo ayata mana hanga karaanii jira hadisni jiru. Hanga san laallatteetu sanumaan dalayta. Tana ni eegu qa. Eh? Tana ni eegu qa. Hayyee. Kana eegni bariiti. Kana eegdu malee hin ta'u. Fajriin bahu malee azaanuunis hin ta'u namatti. Halkan qoonqoo nama dhoorka namni gariin halkanuma dukkanaa kana namatti azaanee, khayxul abyad dhiisee khayxul aswad irratti azaanee. Dukkana halkanii jechuu bara khayxul aswad jechuun. Khayxul abyadii jechuun, jibrii adii jechuun bara fajru saadiqii dukkana laal addaatee xarafarra goora. Khayxul aswad jechuun, haada gurraacha jechuun, fajru saadiqii dukkanti tun akkanuma ol dheeratteeti ifni qallaan ka dukkanatti kanatti suduudaan samitti ol jira. Khayxul aswadiin sanii dukkanaaf booda jira sanii. Haya, aqibaan isaa aswada. من الخيط الأسود. Eh? من الخيط الأسود. من الخيط الأسود, dukkana halkanii irraa jechuudha. من الفجر. من الفجر, fajrii irraa haala ta'een khayxul abyadiin sun jee. ثم أتموا الصيام إلى الليل. Hayya. ثم أتموا الصيام, eeganaa soomanatti fufaadha jeeni. إلى الليل jennaan amma halkaniitti jeeni. إلى غروب الشمس, amma aduun dhiitu jechuudha. Leeyliidha jaama yaa'ee. ولا تباشروهن. ولا تباشروهن jechuun dubartootatti hin dhiyaatinaadha jeeni. وأنتم عاكفون في المساجد. Mubaasharaan godhinaa. وأنتم عاكفون, haala tetteeysaniin, في المساجد, masjidaa itikaafa galtanii, halkan suuta jettanii lootanii nama jalaa baddanii galtanii namatti hin dacha'inaa jee. Haa, hiiban nama meeqaa akkasitti badee nutti deebi'a gaafa darasummaa masjida keessa tetteenyu. تلك حدود الله. تلك حدود الله. Ayyaa, hunoo Rabbiin وأنتم عاكفون, haala masjida galtanii itikaafaa jirtaniin lootee seentota taataniin galinaadhaa jee Rabbiin. Itikaafaa masjida وأنتم عاكفون, نهى لمن كان يخرج, laal warra bahee suuta kutu, وهو معتكف على اعتكاف فيجامع امرأته, jaartii isaatti mujaamaa godheeti, ويعود, sulluq jee gala jee masjidatti. Maas hin ta'u jee kunis, laal darasaa masjida dhiisanii biraa yaa'uun. فلا Balleessi. تلك حدود الله. تلك حدود الله. Eti itikaafa ni balleessee hay sudduu balleessu baatee dubbata Rabbiin. Ayaadha tuqigaa. تلك حدود الله فلا تقربوها. تلك حدود الله jechuudha. تلك jennaani hukmiin amma dubbanne kuni حدود الله, wasana Rabbiiti, لعباده, gabrootan isaatii, ليقفوا عندها, akkachi dhaabbatanii biran dabarreefi, فلا تقربوها, ittiin dhiyaatinaa jeeni nahii dhagaayee. كذلك يبين الله آياته. كذلك, akkuma hukmii tan adda baasetti, يبين الله, Rabbiin adda baasuu ta'a jeeni, آياته كل, aayata isaatuu, للناس, ilma namaatiif jeeni. لعلهم لعلهم يتقون محارمه, akka waan haraam eeggatuu dandayanii jecha jeeni. لعلهم, akka isaan, يتقون, eeggatuu dandayanii, محارمه jennaa waan Rabbiin haraam godhe hunda jeen duba.